Ministeerri Fayyaa guyyaa dhibee busaa idil-addunyaa barana mata duree kalaqa haaraa fi leeccalloo walitti qindeessuun kutannoo hunda galeessaan dhibee busaa ittisnu jedhuun kabajamu laalchisuun ibsa kenneera. Ibsichaan to'annoo fi ittisa dhibichaan wal qabatee hojiiwwan hojjetaman kan kaasan ministeer deetaan ministeerichaa Dr. Darajjee Dhugumaa ji'oottan 8 darbanitti hojiin qorannoo fi yaala dhibichaa waggoottan darban irra fooyya'aa ta'e hojjetamuu dubbatan. ከ75 ከመቶ በላይ የሚሆን አካባቢዎቻችን የበለጠ ለወባ ስርጭት ተጋለጡ እንደሆነና በርካታ ማህበረሰባችንም እዚሁ አካባቢ ላይ እንደምኖር ይታወቃል። ለፍቲ ኢትዮጵያ ዲቤንታ 75 ወልተው ተተምሳይነ ዲቤ ቡሳቲፍ ደረንሳ ጥለሞ ከንታ yootau lammiilee hedduun jiraatota naannolee kanaa ta'uun ni beekama. Kanuma wal qabatee ji'oottan 8 darbanitti namoota dhibeen busaa dhiiga isaanii keessatti argamuu danda'a jedhamuun yaadaman miliyoona 20 ol tajaajila qorannoo argataniiru. Kun lakkoofsa guddaadha. Akka baranaattis uummata baay'ee qorannee hin beeknu. Kanneen qorataman kana keessa namoonni miliyoona 8 fi 200,000 ol dhibeen busaa dhiiga isaanii keessatti argamuun yaalii gahaa argachuuf danda'aniiru. Aanaalee 222 dhibichaaf saaxilamoo ta'uu adda ba'an irratti xiyyeeffachuun hojii hojjetameen dhiibbaa fayyaa busaan wal qabatee mudatu akkaan hir'isuun danda'amu kan kaasan Dr. Darajjeen rooba waqtii arfaasaan wal qabatee tatamsa'inni ol ka'an mudachuu mala jedhanii qaamni hunduu xiyyeeffannoo itti kennuu akka qabus dubbatan. የበልግ ዝናብን ተከትሎ መጠነኛ የሚሆን የወባ ህሙማን ቁጥር ይጠበቃል። Rooba arfaasaa hordofuun lakkoofsi dhukkubsattoota dhibee busaa hanga tokko dabaluu mala jedhamee ni eegama. Waqtii roobaatti biyya keenyatti tatamsa'inni dhibichaa dabaluun kan baratame ta'us hojii ittisaa fi to'annoo hojjetamaniin hir'isuun danda'ameera. Akka kanaan dura tatamsa'inni guddaan mudachuu baatus roobni darbee roobu kun bookee busaaf haala mijataa kan uumu waan ta'eef lakkoofsi dhukkubsattoota dabaluu ni mala. Kanaafis hawaasni keenya qulqullina naannoo fi mooraa isaa eeggachuu saaphanoota siree bal'inaan hiramanii jiran sirnaan fayyadamuu fi gara manneen yaalaa deemuun qorichoota kennaman sirnaan hordofuu qabu. Dhaabbileen fayyaa fi ogeeyyiinis qophii gahaa gochuu qabuun dhaamsa keenya. Guyyaa dhibee busaa baranaa wayita kabajnu jabina jirutti fufsiisuu fi hanqinoota immoo fooyyessuuf akkasumas sosochii hubannoo hawaasaa uumuuf kan itti fayyadamnu ta'a kan jedhan ministeer deetaan ministeera fayyaa Dr. Darajjee Dhugumaan mootummaa naannoo Oromiyaa waliin ta'uun sagantaalee garaagaraatiin magaalaa Jimmaatti kan kabajamu ta'us ibsa miidiyaaleef kennaniin eeraniiru. የመጀመሪያ 2 ቀናት ከሚከተሉ 3 ቀናት በኋላ የሚካሄደው ሳይንሳዊ ጉባኤ ነው። Guyyoota lamaaf yaa'iin saayinsawaa ni gaggeeffama. Yuunivarsiitii Jimmaa waliin ta'uudhaan qorannoo hedduu dhibee busaa irratti gaggeeffaman dhiyaachuun muuxannoon ni qoodatama. Waltajjii kana irratti qorattoonnii fi saayintistoonni jajjaboon dhimma dhibee kana irratti ni mari'atu. Itti fufuunis hojiiwwan ittisaa fi to'annoo dhibichaa irratti ji'oottan 8 darban hojjetaman kan qorataman ta'a. Dhuma irratti sosochiin ittisa dhibichaa sadarkaa naannoleetti kan itti fufu ta'a.